يوكان أفان نتنقم نجنة دبنو متي وأكيني دبتشا جرامتي أول كساتي سنجر إذا سنجر بكجرو تاعت كنا نونجتشا جرامتي نتيا سوا جرامتي سينات نتيا سوا جرابرام كنتيا سوا جرو كن سينا إفي بكجرو كبني فتجرا نو بدام نولاتي أكبر بران كوبتشا جران نجوا أكمل لك كيف تاسوما تاسوما هنگا غافين سبا ديبي يسري أرغتوت هنگا غافين سبا الربان ديبيو يسوت كان همرا ساسان ولد يانوت كان دوبت نجنة فيه كان أينوم دينو جتشوتان أنكايورتي سيفي كان كودورا كان كتامورة إما سبا أورموتي وان تهفي سيفي كي يوني لوكا فدف سيفيتش سيفي رسولاتي سيفي رسولا سيميلو سنداني حقا ترمو وقادف كلمني بدول إبدو ستي كافسي سنيس يونا ما على تفتني سبا سنيس تشتي رغاسن هنگلو بنت بدوتي ربي تركت رغاسن مو أجندان كن هم ميديا كنا كبارا وني هندي رفته سبني كنت أسقباوت أجندا كمي متي وني فير رفته دبي كنا أول رف أجندا لي غرا غرا أكام مدرا نور تباي يفتني غافية دون رباي يفتني نور جاي يستني متي جرو هدو هردوفي واني سيندو amazing جتوتا دوغاتان كان رسول ربي والله يعني ترغانا بان دبدا بك رسول ربي والله جاني كان الدنيا في اخره في لك كتاني دبدو نانجان قفن دبدا كان رسول ربي دبينا دبدو رتينكجي بجوني رغانا بان اكميت رغاسي بان يوجت مسلمني نهتا جاني رسول غفنان رحمة في نجري ربي الرتاجرات سيد البشر كما ديو يال كمال بو ربي في رسولك تشي اموت تكانا ما ربي في رسولك كنا ما كنا جالتو تكا اركم بي فورمو كيستي افريكا كيستو الدنيا رتوني تكا وني بيدا ندالچون سبا رومو جالچون ربي في رسول جالچون اني بسما لغا ربي في رسول في سكالاميت جيرچو مالون نمج بنيف وين رامبهون ابوتي تني تبارنتو دوري راي بار اسراي بار دوري را نورتي كامبي بار مال الكني مال انكو ستركان نتكاب سو كيتتر كني في كبجا في الفين نو كني مكابي انيو مكا كنيا يا دتي انيو تا والتا غاري كنمني كبيرا اوالتوتي انيو مكا كنيا يا دتي انيو وانو غودي بيك
ilmaan keenya asbaanii abbootiin teenya waan hungoone maal nu hungoone jettee nu arrabsite waan nuti qabsoorratti taaniif. Akka musliimatti hin baana. Akka oromottis. Akka musliimattis dubbachuudhaaf mirga qabna. Akka oromottis dubbachuudhaaf mirga qabna. Oromummaa musliimummaa teenyaa fi oromummaa teenya mirkansine oromummaadhaan miti diigamuu qabdi. Oromummaa sirriitti gadi ijaarra waan ta'eef akkuma Itoophiyaa sirrii gadi ijaaruudhaaf tattaafatamutti. Dammaqi. Kan Rasuulli Rabbii musliimni ni haataa jennaan dhugaanis itti haasa'u deemu kun. Dogoggoree hatuu ni danda'a. Ja'an. Zinaa ni hojjeta. Dogoggoree zinaa hojjechuu ni danda'a. Seetaan dogoggorsiisa. Ni kijibaa yaa Rasuul amiin muslimni jennaan wallaahi hin kijibuu janiin islaamii. Kanaaf Rasuulatu ragaa naa bahee jechuudha dhugaan dubbadhu irratti. Dhugaa nama dhugaa miti. Dhugaa dubbachuu irratti Rasuul amiiniitiyu ragaa kiyya. Yookaan ragaa keenya. Hin kijibu. Kijibaa sin fudhatu. Dubbi himan waan itti himan hima. Kabajamoo shanyiiti. Ummata Oromoo ulfaataa kan addunyaa irratti argamtan kiristaanaas ta'e waaqeffataas ta'e musliimaas ta'e ammallee gaafii sabni gaafateef sabni Oromoo gaafateef gaafii jaallawwan sadeenii jaallawwan afranii jaal tokkichoo hoggansa jimmataa maaliif akka baduu danda'e jaal moo'in maaliif akka baduu danda'e jaal Kamaal Eebboo akkamitti akka baduu danda'e jaal Odaan hoggansi Harargeedhaa akkamitti maallaqa fudhata jedhamee yaamamee warruma yaamameen ukkaanfamee caccabsanii dhabamsiisu gwagguma kana keessatti wallabbiin ni jira. Yes wayyaanee hojii tokko taana hin taanu irratti gaafaan wayyaanee hojii tokko hin taanu jee miidiyaa irratti dabarse eenyumti nu kana hordofe hin beeku wayyaanee gaafaan san booda maaliin fide dubbii xiyya keessatti dubbii Rasuul amiiniitti dhufe ni utaaleef hin beeku dubbii sanirraa eegalte diin islaamaa dagaaguu hin jiru dubbii agumaa sanillee nurraa baasaa jedheetiin dadhabe ammallee agumaan Jawaar adda keessa dhoyina isi warra horgobbaa jechuutti jira kanallee hin gaafadhe dhabe rakkeeffadhu waboo hoggaa taanu bar qabsoo uummata Oromootu nu godhe malee yookaan marroon yookaan ebaluun waboon nu goone kaayyoo keenyatu waboo nu godhe uummanni Oromoo maaraga wabootu nu maxxanse malee kan tola namni nuu kennee miti roorrootu waboo nu godhe waboo waan namni namaa kennoo son taane kan qabsoo keenyaan dafqinee isinirratti dhumnee harkannee qabsoo keessanirraa kan harkanne malee kan namni harkatti nuu kennee miti waboo hoggaa taanummaas ammaas waboo miti kan itti dubbachaa jiru dhimma waboodhaati. Waboon kun eessa kuteedha maaf rukutamaniidha hoggansa gaafachaa jira. Waraanni abadu no kana miti gaafiin uummata Oromoo. Nuti abukaatoo mirga uummata Oromooti malee abukaatoo mirga dhaabaatii miti. Seera qabsoo kam keessaahu qabsaa'oon abukaatoo mirga sabaati malee abukaatoo mirga dhaabaatii miti. Ana Odaa Bultumee. Sabni sabarratti deebifachaa jirra jechuudha. Sabni keenya kamuu osoo nu dura hin dhaabbatin duratti osoo wanni biraan dhufin duratti sirritti nu caqasee hundisaa hanga ammatti na dhaggeeffadhu gaafa Hacaaluu wareegame gaafa Wallagga keessaa kun wareegame kun kufu ijoollee kiristaanaa keessaa hoggaa
jaalawwan kufan hundi ijoollee islaamaatis ta'e hundi keenya bakka takkaa lallabnee post goona arra garuu jalkamalee borratti namni tokko kaas deebi'ee nu arrabsu malee arsiin ilmaan abbaa duulaa ilmaan kamaal galchuu ilmaan junayd isaadoo maali tuffiin arsoomina keenya irraa nuu qaban kun hay maali arsii kana jettee tuffachuun kun arsiin sababallaadha kamaal galchuu jechuudha miti arsii jechuun Johar jechuudha miti sababallaa kabajamaa Oromooti kanarratti naqalta malee arsii jechuun dandeessu nin dhabama malee hayya dhabameetiin lafa tana gubbaa bada malee kanaan bilisa baasuu qabsaa'u malee gaafiin si gaafadheef deebii as kennuudha hay dubbii tana keessa arsiin gaafii gaafate akka saba Oromootti Harargeenis gaafate Shawaanis waa'ee mooyii gaafate Jimmaas waa'ee tokkichoo gaafate dhaaba keenya jeeti gaafate tokkummaa Oromoon diine saba Oromoo gaafate ilmaan isaa waan ta'eef gaafate akkanuma akkanaa miti arrabni ilmaan kamaal galchuu ilmaan caatii qamaat Harargeen hoggaa gaafate ilmaan gandaa hoggaa Shawaan gaafate ilmaan farshoo hoggaa Jimma gaafate kuulloo jaanii saba Oromoodha laal abiyyummaan diina jennee nuti lolluu wayyaaneen nuti diina jennee lolaanii turre arsii ilmaan kamaal galchuu Harargee ilmaan caatiin hun jettee hin beektu Jimma kuulloo jettee nu arrabsitee hin beektu qabsaawaa keenya dhiisii shanjii keenya dhiisii akkamitti kan nuti akka sabatti posti eenyumti nu kamaan nu ngoone waliin dhabne jee kan warrabsu malee sabni kun jiila qaba nadhii gammada irratti jiila qaba jaarraa abbaa gadaa irratti jiila qaba dubbii waraana kanarratti hoggantoota kaleessatti kanuma deesse jiila qaba baaraga sanirraa kan kee mooraa qabsoo keessatti waa'ee uumamee jee sabni kun adda baafachuu waan qabuuf sabni kun gaafii heeraa fi seeraa waan ragaatti qabu ragaas niin qabaja ragaas dhiyeeffattu jira manguddoo dhatti dubbii kamaal eebbootis wan dhugaa osoo beeknu dhugaa gaafachaa jirraa miti wannummaan hoggaa gaafii takka gaafanne arsii ilmaan kamaal galchuu arsii ilmaan Junaydii Saaddoo ilmaan gandaa deebiin ummanni Oromoo gaafatu akkana jechuudhaaf nuuf deebi'a maal jechuudha gaafii gaafatamteef deebii sirrii yoo nuu kennite qofaatti na wala boomsuufdhaa fi na bilisoomsuuf qabsooyte ja'ametti mirkanaawa olaantummaan kan saba Oromooti sabni Oromoo tuffatamurra nuti qabsaa'onni bibittinnoyne beeyne dhumuudhatu sirriidha saba Oromoo bibittinsuudha sabni arsiin tokkummaa Oromoo facaafne jee Harargeen tokkummaa Oromoo facaafne jee waraanni haa baduu jee gaafiidha gaafate gaafii gaafateef dabadabsuudhaaf ajandaadhaan ajandaa awwaaluudhaaf kana haasawuun qabsoo diiguudha malee qabsoo taaruudhaan miti cimseeti nu barbaachisa Galle dhaggeeffadha mee Oromooticha raammanni rabbiitii fi dhugaan isaa isiniif haa ifu harreedhamoo leenca bosonaatitu irra galata namaaf oole lal afaan Oromoo qulqulluu harreedhamoo
leenca bosonaatu irra tola namaa oole yookaan tola isiniif oole. Leenci bosonaa kun loowwanii fi re'ee namaa ni nyaata, namas ni nyaata. Dhugaadha moo dhugaa miti? Harreen kun leenci kun waanumatti dhufe hundanuma nyaata. Bu'aan inni guyya tokko isinii oole kana ja'aati naaf himaa, kanaaf leenca faarsinaa. Leenci kun ni faarfama harree caalaa. Harreen tola namaa oole garuu ni arrafama. Laal haasawa afaan Oromoo. Maal isinii godheet leenci kun faarsitan? Mee inni tola isinii oole tokkollee as baasa. Inumaa yoo arkitan isa sodaattaniimi. Leencuma isin faarsitan kana gaa arra harreedhaan irratti moosisuu deema. Yoo utaale mangaagaa isaa qabeetiin isa cabsa jechuu kiyya. Maleekaadhaan qaba waan ta'eef kanaa lolu. Allahu akbar. Laal. Rasuula lamiin leenci itti dhufeeti dammataa fi nageenyi rabbi irratti haa jiraatu. Laal. Rasuula biiflee jala deemee addansi dhaawaa qabu. Addansi dheessi gombisa. Addansi dhaawaa qabu. Xiyyan darbadeen addansi dheessi gombisa. Leenci itti dhufee rasuula lamiiniin la rasuula dubbii beeku. Akkatti nu barsiisu laal. Akkatti nu leenjisu laal. Diina kan kee hunda yaa ergama rabbi daran isa godhan hayya miti leencatu ilaala. Koflaniiti rasuulli rabbi onnee badiin inni balleessan arganii amaleekaa rabbiitiin qabajanii leencaa rasuulli rabbi. Allahu akbar. Maleekaa badiin hojjenni. Onnee inni fi dhaadatu kan arganii ofitti amantummaa isaa maleekaa rabbiin dhaadatuun qabajanii onneetiif hin dhaadatu kan osoo hin taane. Laal haasawaa laal. Leenci kun ni barbadeessa jeen diina kan kee hunda yaa rasuula lamii. Garuu biiznillaan jenne of abdate humna isaa. Laa janii rasuuli rabbii. An maleekaa rabbiin dhaadatuun qaba jennee humna jabaa qaba. Maaliif maleekaan rabbii ja'a. Leenci kun ana ja'a. Arkite. La haasoo sayyida laa. Kanaaf leenci kun maal tola sii oole? Leenci maal godhe namaaf? Harreen garuu qoraan sii baadhatte, bishaan sii waraabite, midhaan mana of cogeessite sii daayisitte, yeroo dadhabde atiis sii yaabbatte. Haadha abbaa kee gargaarte, siis gargaarte, hunda keenya gurgudde. Wahuma nu baadhattee kana hunda nu gargaartee fi harreen arrafamtee leenci waa takka nuun godhin faarfame. Yeroon jiru kun afaan Oromoo qulqulluudha. Ana odaa bultume. Yoo afaan Oromoo kana haasa'u beekte as baasi. Anatu leenca gad deebisee isa cabse. Maleekaa rabbi. Hayya. Engedde dubbii alaabaa irratti yoggaan fitu diimaa gubbaa tanaa dhufuu fi gurraacha jala tanaa diimaa gurraacha gubbaa isinif gad dhufuu fi dubbii alaabaa irratti maaliin jeekaa gurraacha gubbaa tanaa isinif gad dhufuu fi roobaa kun biyya kaakayyuu kiyyatu je'een inni kun ija qaba rabbiitu karaamaa kenneef karaamaa rabbi naa kenne narraa fudhachuu hin dandeessu karaamaa ummata kiyyan akkaan tajaajiluuf rabbi naa kenne waan ta'eef rabbiitu naa kenne. Abbaa fedheef kan na rabbitu naa kenne.
جتشكية واتكن شارون دندي سكر رسول أم بس ما كابو أنتي أمة أورمو هندا تكان كريستيان تسكا مسلمات تسكا مياه أكينا نتديه ديما جلا كنا نسيت تروف واسا دي نسيت تروف دبين جي كيستي أورمو فلسطيني في أوسو دبين تونين دبين إسرائيل تتكو دني ألو تروف جدو مدا كنا ديكا مدا كاولا كندو بتامين سيندي أسقوب بابر ونين انتا أوف سينما قدو في حاسوا كنا بار برا ميكا من قدو كيترا بار ديتي بار ألو تكنا لالشي سوفا كاتا نتياسو لينكت لولو ورا بروتين سيفدي أرد بيلين شاتين على هيك ما كابون سيفدي أماس يوتي دبيتنا فرغان دفاع جروان دبي جالوان سدين كفنيتيف ديبي نو بنمونغ سبب كنمونغ بابا عرف سولان سلطان نوتي وري غافتوس كوتاتو كل أكن عرفسني يو عرفسني غافين كينيا غدوان تكاتوف ميلا كيسا قالون قبل أورمو ما دينا أميت كان يتجوف قبصو بالليسنا أميتي قبصو طلتنا قبصو كل ليسنا سمو بكم سكابون هجتو دان ديمتنا وكراتا إسان وان فدنا وطالني غنتون غرو ملتو غنتو وني بيتو درستي غنتو سينجتي سي عرفستي درستي أوفيسي غنتو جتي سي عرفستي أكو بلي النبي يوسف تاسم دعاء دبر عمل إسن المان برينتو المان أباك إسان ما جابورن تيجا إن أرجبسنا المان أبيرا كينياتي وان تاني المان برينتو تيم بان أرسين استاتي أرجين استاتي دي ماستي ولا استي كوربات أبصرت انترو تنا كيسة فيدو بدأ ناتو كافا واتو أبا واتو كن بيسا أولان تما سبا أورمو ميركان سيغافي أمني أورمو إسا غافت جيتا سريتي ديسو كابان غافي أمتا أورمو سيران هندي بيسو جئي أمتا أورمو تفنن هم مرسا سافي لبو وريغوت كافا أوتس نديمنا بدأ ديناتس نديمنا أبا أوتس نديمنا Olantummaan kan saba Oromooti. Saba keenya walaboomsuudhaaf mana baane qabsoofnee maraannee lallabna waan ta'eef hundi keenya. Arraan tana gaabbii tokko illee hin qabnu. Dhaaba siyaasaatti ol caalchifnee sammuu keessan jaarree hundi keessan xiqqaarraa hanga guddaatti dhaaba siyaasaatti ol mirga keessan falmachuu beektan qawweedhaa ol mirga keessan falmachuu beektan dubbachuu beektan. Haga keessan beeytan Oromummaa keessan beeytan jechuu keenya. Kan dhaabni siyaasaa bakka meeqatti isin qoodu adda Oromummaa keenya irraa garan gallu abadan dhumneeti banna malee jechuun keessan waan nama gammachiisudha. Dhaaba kamiyyuu yoo ta'e arra gaafiin isin gaafattan waan nuti maraannee ciccinee irratti isin dammeessinidha. Dhaaba siyaasaa ol caalchifnee Oromummaadhaan waan gadi isin dhaabneef kan gabbinuu miti jechuu keenya. Arra firra dubbata Oromotti dammii tarii jirtan dhaaba siyaasaa olitti eenyuma caalatti dhaabni siyaasaa jiraate dhaggeeffadhu ammas hogganan siyaasaa jiraate jiraachuu baate dhaabni jiraate jiraachuu baate mirgi keessan akka saba Oromootti addunyaa kamirrattuu kabajama. Addunuma kamitti abbaa fedhe birattu. Ammallee jaal tokkichos jaal odaas jal kamalee bootis jal mo'idas gaaffii sabni gaafatin deebii dhiyeessuudha. Maaltu arrabsoo fide
ilmaan kamaal galchoo ilmaan maali kaleessa hoggaarsin seeraan ala gara jimmatti dhufe jimma bira dhaqeetiin as lola ture ana laali hoggaa jaldaa wittu kan akka wantatti jaan kaleessa arsii kiyya as lola ture dhaabni awal gaafatu wal lola jaaruudhaaf arramas gaafii arsiin kiyya gaafatuuf baalee kiyya gaafatuuf وانين كليس نجيب بيتي ميتي أكفر أنا قدو شنيتي أكتنا كفوف بيتي أكتنا كافت بيتي أكان سريتي أسنوي هندك إنسان إسنجلا ديمتين تكوكي سرتي رسالة فما كانس سجارة توري أرانتنا إنيوم تنو سكاب سندن دو غرامن تيتريس غرام دان وانين كلي سلا فوساني أرانتنا سبني كسبت كان دبلن أسر رادم ميسينودا الرجوار جوار كجو كلي ساس كابسون رومو أتي مال وان جان كنا أكو جو الإسلام تجلتن كابلو ماله نمني نور كابسون رومو ده هجتي تكون سلا الرسرية وركي قبا ورا تتاو نتقلتها بربادف تصفاي في لما مغرسا براتشو داف نو المام محمدي في عاشاتو سبب قدادا ويغم كانت المان كدياتي في المان عشان نجتو تشكي نتجلت عنيت تصفاي في برا برسيف هنگا تصفاي في برام براتن مغرسان فان براتن نتمو محمدي في عبدالله المان رومو برسيف نيني المان رومو بلسون نيني بوسنا كيسا ياتو ري Uga walitti himuudhaan tokkummaan uummata Oromoo kan baddu osoo hin taane kan jaaramudha. Yoo dhugaa himuudhaan tokkummaan uummata Oromoo kan baddu ta'e tokkummaan keenya tokkummaa sirrii waan hin ta'iniif deebifnee tokkummaan keenya hallajaa keessa waan mucucaatee jiruuf mucucaachuu keessa isa baasuudha. Jara jahan sobni hogganu kun haasawa afaan Oromooti as keessaa filadhuu baafadhu. Kanarraa kanaaf eegaru harargee akka harargeetti Oromummaa asirratti jabeessina arsii akka arsiitti Oromummaa asirratti jabeessina akka ilmaan bareentottis ni jabeessina akka ilmaan siikoomandottis akka ilmaan murawwa humbanna bareentoo qallottis ni humnoomsina akka gaafii isaanittis ni dhiyeessina gaafii isaaniitiif ilmaan gaddummaa ilmaan maali jechuu eenyumti nuun danda'u nutis waboodha nutis hoggansa dhugaadha nutis Oromoo atis Oromoo kanuma nu arrabsu malee gaafii nuti gaafanne kamaal kana rabbiin raamataa godhuuf jedhee kan poostillee nu godhe hin jiru kan nuti bakkatti awwaallanne illee hin beekne reeffa keenya nuu kenna reeffa isaa nu garsiisa akka jaalladhii gammadatti dhabuu hin qabnuudha wanni jechaa jirru isaas achi buutee dhabnee kanaas achi buutee dhabuu hin qabuudha gaafiinsi gaafachaa jiru kenninaaf reeffa isaa du'ee natti himummaa dhugaadha moo dhugaa miti kan hin deeffachaa jiru kun as keessatti nama tuqeetiin jira saba Oromoo
waraana tuunee jirra nuti waraana mi nuti isiniif qabsaa'ota miti hay marroo qofaa fi shanjifaa fi kaan qofatu siif qabsaa'aadha nuti oo wabookeetii miti mooyin wabookeetii miti tokkichoo wabookeetii miti odan jalqabalee wabookeetii miti nuu gaafadhuga arrafamuu qabna ilmaan arsii ilmaan arge jaanii hoggaa gaafanne maaliif akka amantitti rukutamneedha yoo isin rukunne jaan as baasu dhakaanutti hayi moo kutaa keenya keessatti akka kaleessa abbootiin isaanii waraana bahaa jaanii waraana dhiyaa fidanii nuun barbadeessan sani moo wanni deemaa jiru moo nuti akka bahaa oromiyaatti akka ilmaan bareentotti waboo gad dhaabbachuu hin qabnu moo ofiin of hogganuu hin qabnu moo maal jechuu moo nuti Mahammadii fi Abdalla qabsaa'ota miti shororkeessitoota akkuma ja'amu sani akki isin Oromoon itti hubattan isa kana jara jahan sabni hoogganu dhaggeeffadha mataa keessan sinaawa mee dhugaa qaxxaamuree na injifachuu dandayu yookaan haasawa akkanatti tartiiba qabu as baasiiti dhugaa kanarra qulqulluu fidiiti naammoo kan saba Oromoo jaa dhugaa jirtu sabni Oromoo adiigamuu jenne no gaafatee jira hin gaafanne qabsoodhaaf na jennee jirra no gaafii hoggaa gaafanne gaafii ilmaan kamaal galchuuruun jaanii tuffiin arsirraa qabuun kun tuffiin ilmaan caatii ilmaan maarriyoo jaanii nuti qeessuun kun kan isaanii fudhatama qabaate hoggaa keenya du'e gatii dhabuun kun maalitti akka du'e nu ibsaa jennaan guyyaa meeqa keessaa nu ibsuun maal jechuudha miilan shokeessiniin akkamitti shirka Finfinnee irraa kiiloomeetira 200 bar fagoo miti deebii nuu kennaadha wanni gaafate abukaatoo mirga sabaati baran kan hin dabarsu jiru bar sagalee sabaati bar kan hin dabarsaa jiru abukaatoo qabaa miti namnummaan hidhamaan tokko hubar badii fedhe yoo balleessellee laal sabo seeran beenusis loo bilisummaa ilmaan Oromoo barsiisutti jirra barumsa baras keessa barumsa guddaa himaa fi jirra waa leenjisu jirra Oromoon irra gattaa'ee mirga isaa eenyumaa gaafachuu ilmaan Oromoodha barsiisuu keenyatti gaabbii tokko illee hin qabnu faranjiin amala kana qabdi haadha abbaasiitis seerumaan gaaffii gaafatti mootummaa seerumaan gaaffii gaafatti dhugaa malee masoban gaafatti dhugarratti jastisiidha ifa bilisa siidha dhugaa sirraa fudhatan soba sirraa eenyumaa kan isaan leenjisutti jira mataa keessaa gadha'uu arsiidha jettee mataa keessaa gadha'uu saba Oromoo kana mootummaan biyya bulchu kan silaana gabroomsa jedhan insaan loluuhu naan je'een beeku arsoomaa karooti natu qabee beeku ilmaan kamaal galchuu ilmaan maarii hojii inatti dubbatee gaaffiin isa gaafadheef yookaan rasaasa naa deebisa malee rasaasa naa deebisu naa wayya ilma kamaal galchuu arsoomina kiyyatti bu'uu natu quumannaa na dhaggeeffadha ana arsii bareenta Oromoo kama na dhaggeeffadha ana arsii bareenta Oromooti maqaan kiyya kan obboleessa macca booranti Oromooti maqaan kiyya ana qalloo bareenta Oromooti murawwa bareenta Oromooti hubbunna bareenta Oromooti maqaan kiyya ana salaalee bareenta Oromooti ana karrayyuu bareenta Oromooti ana bichuu walloo bareenta Oromooti dhugaan jiru danga abiyyen kiyya bareento naa kenne cehee danga abbaan kan kee booranti chisii kenne intuuyne kabajaan gafummaa keetii osoon eeguu ati ana akka qaabilitti ana gadha'uu haabil yookaan najjeesuu siif hin ayyamu naqalta malee yaa qaabil sirriitti dhaggeeffadhu
نجفتي بكتنا والتنا بون كان يا قابيل أكاتي نجفتي أنا هابيل سنجر كنا سوا هابيل برنتوك قابيل بورانتيشا كاسو كينيتي أورمو آهني tokkoon kee laal gaafii argee keessaanis argeen gaafatu shawaan gaafatu wallagginis gaafatu jimma gaafatu seeraan gaafachuutti jiran hunnoonni abukaatoo mirga sabaa ta'uudha qabda malee miidiyaa kana gubbaatti aktivistii kam ta'e eenyumaa ta'e tokkummaa Oromoo diiguudhaaf gaafii gita sirriitiin abukaatoo mirgaa mootummaanuu hidhamaan tokko abukaatoo qabaa miti sababa bal'aa kana dhiisi. Kalas waan gaafii sabni gaafateef abukaatoo sabaa taanee dhaaba gaafachuu jirra. Hoggaa dhugaan sun ifan hubee arrabsoodhaan osoo hin taane hoggaa dhugaan saba keenya ifan hubee walaana arfanna. Qabsoo keenya miidheessutti jira malee qabsoo balleessutti jiru. Oromummaa teenya balleessutti jira malee oromummaa teenya balleessutti jiru. Akka oromummaa gaafii gaafanneef gaafii goota guddaa nagaa rabbii dhabne wal gaafachuutti jiru. Kana isa jiila waan qabnuuf nadii gammadaa tirraas goota waliin duraa jiila qabna. Kana isa ijoollee islaamaati jedhanii leenxoon faan dura bitanii nu dhawan jedhu. Waan ta'eef waaqos dhawan jarras dhawan jira waan ta'eef hay waadaa abbootii teenya takaleessa dhorka jira waan ta'eef pilaana jarraa baagataa kaa'e waaqa guutuu kaa'e baallama adii harkaan wal qabatan san irra jedhee abatan irbuusan irra jedhee waan biraa kan nuuf miti danga ala dhufee qeeroon arsiidhaa sitti bu'aa hoggus si wajjin isa qabaatis. Yeroo hedduu deebi'ee ilmaan bareen tokko lafatti isaan qabatu. Mee dhiisa waan hin beeku. Isaanis natti ka'anii akkamitti kan keenya kennu nu jibbee akkana numa hin beeku. Akka kiristaanummaadhaan islaamummaadhaan nu qooddannu hin jenne. Jechaan akkasitti lafa isaan qabatu ijoollee musliimaa. Dhugaadha. Tokkummaan gatii guddaa kenneefi ati gatii xiqqaalaateefi hoggaan gaafii asiin kiyya si gaafate hoggaa argeen kiyya gaafii si gaafate hoggaa jimma kiyya gaafii si gaafate hoggaa wallee kiyya gaafii si gaafate hoggaa shawaan kiyya waa'ee ilma isaa gaafii si gaafate ilma kamaal galchuu ilmaan gantuudha sabni Oromoo yoo mirraa ka'eeti gantuu ta'e sabni Oromoo kun dhumutti jira sabni kun yoommoo gantuu taa'ee kooyi eessatti ganii kooyi maal ta'e sabni kun obboleessa kiyya badhaadhina ta'uun bar ilmaan ittiin barsiifachuutti jira muka kanuma jiruun mana jaarratanii obbidiyoo ta'uun isaatis bar akka waan nuti dhabneefi bar ilmaan hedduu barsiiseefi bar Oromiyaan ta Oromooti bar boo arra waan biraa godhuu dadhabne harruma kanatu leenca san caala waan ta'eef Sistros kuna sawa afaan Oromoo qulqulluu eenyumaa buugalu nuura warra rasuula irraa ta'e ka warra karaamaa qabuuti. Hay harruma arrabsinu kan hanga xiqqoo babbaranneehu kunu arsiidha harargee jeenu arrabsu. Innummaan bishaanii waraabbachaa jiru dhiiga keenyan finne obbidiyoo soote dhiiga abbootii teenyaatiin finne dhangalaafnee saree taanee finne hanganumaahu akkamma ammoo waliin itti jirru kanaan bilisummaadhaa miti gabrummaa harkachuun keenyaa hooka dabaadha. Bilisummaa harkachuu miti gabrummaa hooka dhannee harkachuu keenya. Maafin dhugaa. Meati saba Oromoo biratti sagalee na caalaa dhugaa yoo qabaatti ansirriidha saba Oromoo arrabsuu irratti ilmaan Oromoo facaasuu irratti saba kana beekaa arrabsaa akkamitti akka inni waraana jibbu akka inni ka'ee waan biraa fudhatu beekaa saba kana ejjennoo keessa galchuun maali? Gaafii sabni si gaafate ilmaan arsii ilmaan maarriyyoo ilmaan naan jettee baalee naan jettee ilmaan kamaal galchuu ilmaan maalliyyoo jettee akkuma abbootii teenya goote naan jettaa kana lubbuuti kenna gorraateetiin ani immoo akkaati jettu siin hin jawwaan ilmaan abbaa keenya bareen tontu maccantu maaliif isin caalaa haasawaa fi tartiiba beeyna waan ta'eef sammuun keenya isin caalaa dammaqaa waan ta'eef Oromummaa isin caalaa gatii waan itti baafneefi Oromummaa gatii itti baafne kan diinu miti.
nuti ni dhoyna bar keenya ilmaan bareen tas deebinee rukunna bar ogaa nama tukan tumsinee isin arra garuu kamal ebbo kabajamaa kana ogaa dubbannu post illee rabbi isin jajjabeessu nuuni jennee post arraba qofa harkan jechuudha gari gariin baga du'e nuuni kun rasaasa walitti naman kaasisiisu akkanumaa jennee maas oromummaa irratti tirsaa jirra kanaaf gaafiin kiyya naafaa dhaga'amuu jechuu saba oromoo kabajamaa irratti cimseetiin hubachiisa ammas yoo ta'e arsoomina kiyyaan akkanan arrabsineera baaloomina kiyyaan na arrabsuun qabu harragummaa kiyyaan na arrabsuun qabu bareentummaa kiyyaan na arrabsuun qabu jimmummaa kiyyaan na arrabsuun qabu gaafii oromootiin saba oromoo irratti gaafadhe hangaarra gaafii dadhutti kun abukaatoo mirgaati qabsoo kana qulqulleessuuf tokkummaa diina arsiin je'en jiru jimma je'en jiru harargeen je'en jiru wallo je'es kan jiru dhaggeeffadha sabni oromoo jara jahan sobni hogganu namtichatu maal je'eseeta waa nama jalaa hateeti hatame hoggaan laala jagutuun fadhee kanatti ilaal hatame juu kana baal afaan oromoo kanatu mi'aawaa fi ni mi'aawa qalbii nama goojjiya kan nuti haasoynu kun afaan arrabsoo osoo hin taane afaan dammaqinaati afaan bilchinaati kun dambalii odaa bultum gaaddisa bareenta odaa bultumi mahatama haji adam sadu arra barra kan tufta ya ali sire kokke keessa qabu kan tiya jalala bahar wari ija keessa qabu abaru ni balleessa laalu ni waraana maalif dhugaa waan qabuuf bokkisa odeessi oduu qabdaa odaamaa usta jechuun jecha adamaa ruhi namtichatu waa hatee jarana hatame hatamuun kiyyaa sinoolle hatun kiyyaa sinoolle hatun kiyyaa sinoolle hatamuun kiyyaa sinoolle miilan shokoisne akkasittiin beekamneef namni akkasittiin bakka biratti yoon dhaawame sirratti beekamaa miti arsii keessa geessite akkana dhiigammadatti harargee keessa na baaftee na dha'uun hin danda'amu shawaa keessa na geessite na dha'uun akka agartee shawaa ture heejaan na godhuun sirra hin jiraatu kalaas ofuma asin na geessite ofuma bilsiginnaa natti taatee uffata jijjiirrattee afaan amaaraa haasawaa na dha'uun hin danda'amu akkatti na balleessite hoggaa dhabdee bakkan siyaasa yookaan arsiitu johaar jala kee harargeetu johaar jala kee ejattee ittiin si dammeessitee qoraan siyaasaa gootee akka dinniin ajjeese gootee na ajjeesuu hin qabdu ittiin saba dammeessee aarsee kaase jettee qoraan siyaasaa ittiin na dammeessu gootee na ajjeesuu hin qabdu qabxiin antu gala jarri jahan sobni hogganu kun tokko bofa amma sirran jedhe tokko bofa dawweedha dawwumaa soba tokko nanya tokko toomaadha haweentuman kana tokko ibidda tokko bishaan meeqa walitti jaamiti tokko sobaa tokko dhugaadha tan jara ja'an kana hoggantu ibiddaa fi bishaan toomaadhaa fi jawwee fi dhugaa tan hoggantu soba afaan oromooti
أما صبني تنصوه قنتوتي يا جوي جتين يا توما جوينكن سنغاسا نيغر تامتي يا توما نهوندا چينينيتو نرى فرطا نهوندا إدتي صباتو جاءان أين توما وين توما كان متاسا كيسا ينرى جيسي جتين فوريتي جو غودي متا كيسا دوي جوي أجيسي شانيتي ديبين جوي بجلا همبساني كن أفان رموت